Jechaa sukkanneessaa godina Shawaa Kaabaa aanaa darraatti raawwatee fi dararaa uummata naannicharra ga'u balaaleffachuun barattootni yuunivarsiitii kutaalee Oromiyaa fi naannoo kaanis jiran guyyaa har'aa ganamarraa kaasee hiriira nagaa gaggeessaniiru. Barattootni yuunivarsiitii Amboo, Jimmaa fi Mattuurraa dubbifne mootummaan ajjechaa namoota nagaa irratti raawwatu dhaabsisuuf gaafatama qabu akka baatu hiriira nagaa bahan irratti gaafachuu BBC'tti himaniiru. Yaada barattoota yuunivarsiitii Amboo, Jimmaa fi Mattuu wal duraa duubaan dhiyeessina. Jireenya inni raanne gara doormii deebinee doormii makaasne walitti qabamnee sagalee keenya dhageessisuu jalqabne jechuudha. Wanti nuyi balaaleffannee haaluma hawaasni keenya amma keessa jiru kanaan durallee keessa ture. Gocha akkasii kana dhaabbanni kamiyyuu akka balaaleffatu waamicha dhiyeessineerra. Mootummaan gocha kanaaf itti gaafatamaa akka ta'e gocha kana qorachuu wanta jedhamu hafe tarkaanfii yoo dhuguma saba Oromoof laphee aantummaa qabaate tarkaanfitti seenu qaama gocha kana raawwatu irratti tarkaanfii fudhachuu akkasumallee haala qote bulaa uummata Oromoo keessa jiru fi guutummaa ilmaan Oromoo marti keessa jiranii akka ta'e dubbanneerra. Haqa bilisummaa dhugaa nagaa barbaanna jennee dubbanneerra. Dhumarratti uummanni Oromoo marti golee addunyaarra jiru gocha kanarra waan ta'e kun qabu morma citoo jechuun jechaan ibsuun iyyuu nama rakkisa. Golee addunyaarra uummanni Oromoo jiru hundi isaanii gocha kanarra karaa nagaa ta'een akka dhaabbatan sagalee isaanii uummata addunyaa mootummoota addunyaa dhaabbata gurguddaa addunyaa biratti akka sagalee isaanii dhageessanii taasisneerra. Achi ijoolleen barattoonni hundumaan boofturraan waraanni poolisiin baay'inni isaanii kan duraan baay'ee dabalee ture. Achi ijoollee reebuu jalqabanii achi barattoonni baqachuu jalqabanii warri kaan kufanii warri kaan sibiilli garaagaraallee barattoonni waraanee jira. Barattoonni warri kaan gibbiitti hin deebine kaaffee deeman immoo nyaata lagatanii turanii. Warra nyaata lagatan irras immoo adii isaanii funaanaa turanii. Haalli mooraa keessa jiru amma barataan riphee jira. Humni poolisii federaalaa baay'eedha. Taatee sanatti ta'e uummata Oromoo irratti taasifame balaaleffachuudhaan guyyaa irraa ganama barattoonni mooraa guddichaa hiriira ba'anii. Yuunivarsiitii Jimmaa. Ciree nyaachuudhaaf gara kaaffeetti yeroo deemamu hundi keenya ol geenyee kaaffeetti ciree fudhannee booda iddoo tokko keenyeetiin lagannaa nyaataaf yaadannoo sammuu Oromoota naannoo sanatti haala sana wareegamaniif erga taasifnee booda nyaaticha lagannee baanee hiriira nagaa yookiin sagalee keenya dhageessisuutti fufne. Gaafiin keenya akkuma beekamu ajjechaa uummata Oromoo naannoo sanatti raawwatamerra balaaleffachuudhaan kan baane gaafiin keenya uummanni salaalee ajjeefamuu hin qabu haala sukkanneessaa akkasiitiin haala sukkanneessaa akkasii kan gaggeeffamu yookiin nageenyi lammiilee naannoo sanii eegamaa hin jiru. Mootummaan nageenya lammiilee naannoo sanii akka eeguu fi qaama waan kana raawwate irratti tarkaanfiin fudhatamuu akka qabudha kan gaafan. Mooraa keessa sagalee keenya amma tokko erga dhageessifannee boodadha qaamoleen nageenyaa kan nutti dhufanii. Qaamoleen nageenyaa dhufanii miidhaa namarraan gahan hin jiru garuu addaan bittinnaa'uu akka qabnudha kan nutti namni dhufanii. Barataanis kan inni godhe finxaaleeyyiin Amaaraa humni faannoo kun diina keenyadha. Gochi raawwatamaa jiru uummata keenya irratti nurraa dhaabbatu jedhee sagalee keenya kan dhageessifanne nama jechuun sammuudha qalbii guutuu yoo jiraatedha. Harki citee hawaasi keenya dur jiraateera haa ta'u kana seenaadhaaf keenye inni ammaa garuu seenaa keenya ni dabarfachuu hin dandeenye morma nu kutan jennee gochi kun nurraa dhaabbachuu qaba. Humni finxaaleeyyii Amaaraa gocha kana nurraa dhaabuu qaba diina keenyadha waan ta'aniif yoo dhuguma mootummaan biyya kana bulchaa jiru yoo jiraate gocha kana seeraan nuuf raawwatu nuun amma mootummaa isa ta'u qaama kamiin ta'u gochi kun akka nurraa dhaabbatu qofa barbaanna. Maaliif uummanni nagaadhaan bahee galaan jiru erga yeroo dheeraadhaaf sagalee dhageessifatanii booda pirezidaantii yuunivarsiitii Mattuu Dooktar Alamuu Disaasaa kan jedhamanidha kan dhufe. Wal argina galmatti isaatti torbatti kottaa jedhanii barataa teessisanii hundumayyuu mariisanii qaama siyaasaa kan godinaas waamanii jechuudha. Rakkoo sana kan ilaallatu gara kanaanidha waan ta'eef kantiibaa magaalaa Mattuu fi bulchaa godina Iluu Abbaaboor waamaniitu kan isaanii akka isaan sagalee keenya dhaggeeffatanii yaada keenya isaanii nuuf kennan kan isaan taasisanii gama bulchiinsa godinaatiin qaamni dhufee wanta uummata sanarra jiru hundumaayyuu namanni sagalee kanadha kan siyaasu sagalee keenya dhageessifachuu akkuma jirutti ta'e namanni footoshooppiidha jedhani waan nu viidiyoodhaan arginu footoshooppiidha malee kun dhugaa jiru nuti bilbilee adda baafanneerra godina Shawaa naannoo Salaalee sana bilbilee adda baafanneerra jedhani kun qalbii keenya baay'ee na
Godina Shawaa Kaabaa Aanaa Darraa waggoota 3 darbaniif keessumaa haleellaa fi saamicha hidhattootni faannoo gaggeessaniin gidiraa guddaaf saaxilamuu himatan. Jiraattonni BBC'n dubbise akka jedhanitti hidhattootni faannoo bifa sukkaneessaan nama ajjeesuu, dubartoota gudeeduu, saamichaa fi qe'eef qabeenya gubuu irratti akka xiyyeeffatan dubbatu. Aanaa Darraa ganda Walmaree jedhamurraa namni BBC'tti dubbatan qe'ee fi qabeenya isaanii hidhattoota faannoon waan jalaa gubateef namoonni 3,000 ta'an bakka tokkotti walitti qabamanii akka jiranii fi haati warraa isaanii illee hidhattoota kanaan jalaa gudeedamuu dubbatu. Namoonni BBC'n dubbise kunneen nageenya isaaniif yaadda'uun sagaleen isaanii akka hin dhaga'amne gaafatanii jiru. Yaada kennan akka ittaanutti dhiyeessina. Isaan Oromoo qulqulluudhaa Darraa keessaa isaan baasnu malee jedhu. Anaan inni shaneedhaa jedhanii mana kiyya dhufanii bilbila isaanuu kennaa intala isaa qallee itti erginee akka sammuunsaa darbu goonaa jedhan. Achumaan isheen abbaa bira jirti jedhanii akka hoon ishee irra teessee dhoksite. Sana booda haadhas akka hoos hundumaa fuudhanii bahanii deeman. Ishee gudeedanii birrii 10,000 kanfaleen gadi lakkisan. Haati warraa kiyya akka gudeedamte ji'a 6 booda boossee natti himte. Jiraataan kun akka jedhanitti karaan hunduu hidhattoota faannoon waan itti cufameef namoonni bakka garaagaraa jiran bakka adda addaatti dhumuurra bakka tokkotti hanga dandeenyu waliin birmachaa waan dhufu eegganna jechuun 3,000 ta'anii bakka tokko qubatanii jiraachuu himu. Hundumtuu koottaa jennee bakka tokkotti gara namoota 3,000tti siqu taanee iddoo tokko jirra. Hundumtuu dhokfatee jira malee namni hin gudeedamin hin jiru. Dhirsaan hoodhuu mucaa baadhu jedhanii isa fuulduratti haadha manaa gudeedu. Gama biraan ammoo nuyi qallamni keenya Oromoodha jedhanii waan namni qabu hundumaa irraa mulqaniiru. Waggaa 3f har'aa borii namni numa du'a. Akkasitti garatti gorrus gara deemnus wallaallee jirra. Aanaa kana keessa duraan uummanni Oromoo fi Amaaraa nagaan jiraachaa turuu ka dubbatan jiraataan haati warraa jalaa gudeedamte kun hidhattootni faannoo garuu uummata lamaan gidduutti summii facaasuun uummanni akka walirratti ka'u gochaa jiru jedhu. Barana bakka irreechaallee deemnee waliin kabajne. Oromoo fi Amaarri walitti dhufee Amaarri sangaa 3 Oromoon ammoo horii 15 finnee qallee waliin kabajne. Amma garuu iddoo dhaqnu hin qabnu. Magaalaa dhaquu hin dandeenyu. Mana hin qabnu. Jiraataan aanichaa biraa BBC'n dubbise hidhattoonni faannoo kun maanguddoo ganna 80 illee ajjeesanii reeffa koottaa fudhaa jedhanii suura kaasanii akka itti ergan dubbatu. Waggaa 3 dura jalqabee waan nurraa dhaabbatee hin qabu. Halkan abidda guyyaa rasaasa. Qoraan cabsachuufis bishaan waraabbachuufis daboodhaan deemna. Sababni isaa immoo tokko yoo qabame iyyinee waliif birmachuufi. Yoo iyyanna jenne karaa iyyannuu hin qabnu. Warri wal gurmeessee karaa nutti cufe biyyaa siin buqqisna nuun jedha. Warra afaan Oromoo dubbatu adda bilisummaa Oromootti nu lakkaayan. Inni afaan Amaaraa haasa'u ammoo gara afaanatti of lakkaa'e. Warri duraan mufii fi lola walirraa qabu sana keessa haala wal baha. Mootummaan dhufee nu hin to'atu. Yoo himannees dubbiin keenya dhaga'amu. Bulchaa ganda keenyaa dabalatee warrumti Darraa naannoo Amaaraatti jijjiira jedhan faannoo hidhatee walitti gurmeessanii as deebi'anii nurratti dhukaasa eegalan. Karaa tokkoon mootummaa fakkaatanii karaa biraan ammoo nuun nu buqqisuudhaaf hojjetu. Yoo himannee isaantu karaa cufe eessaan himanna. Gara dhaqnu dhabnee guyyaa nutti dukkanaa'ee jira. Jaartii waggaa 80 bishaan waraabuu laga buute haala suukkaneessaan ajjeesanii suuraa kaasanii koottaa jaartii keessan fudhadhaa jedhan nutti ergan. Reeffa tortorees suuraa ishee kaasanii nutti ergan. Mucaa tokko ammoo hidhattoonni isaanii qiyyaafannoo dhukaasa qawwee irratti shaakalanii ajjeesanii lagatti darbatanii uummanni kadhatee reeffa argate. Nama nuuf dubbatu dhabameeti malee bara dheengaddaa barachaanu akkasumas barana asitti haala suukkaneessaan kan ajjeefame gara nama 20 ni ta'a. Mootummaan naannoo Oromiyaa gocha gara jabeenyaan Shawaa Kaabaatti raawwate akka cimsee balaaleffatu himeera. Hoogganaan Biiroo Kominikeeshinii Oromiyaa Obbo Haayiluu Addunyaa gochi badii gara jabummaan guutame fiinxaaleeyyiin godina Shawaa Kaabaa Aanaa Darraatti raawwatan jibba hamaa uummata Oromoo fi guyyaa 2-3 guyyaa irraan tan akkuma beekamu Oromiyaa keessatti godina garagaraatti fi iddoo garagaraatti yuunivarsiitii illee garagaraatti hiriirri mormii balaaleffannaa fannoodhaa gaggeeffamee jira. Akkuma beekamu waraanni fannoodhaa kun akkuma duraan dhaadannoo abbootii keenya kan Minilik fi Kaasee Minilik irra deemnee haaromsine jechaa turan waggoota 2 as waggaa dabre waggaa baranaas uummata Oromoodhaa kanneen daangaa Booranaadhaatiin Booranaan karaa Shawaa Roobiitiin daangaa naannoo Amaaraa wal daangeessan uummanni fannoodhaa erga ijaaramee fi as jidduutti
uummata Oromoodhaati achiin itti bobba'uudhaan yeroo garagaraatti loowwan isaa saamuudhaan uummata nagayaa jiru ajjeesuudhaan sababa bal'ifannaa jiruun daangaa seenanii uummata Oromoodhaa garagaraa ajjeesaa jiru. Akkuma beekamu yeroo ammaan tana inni kan torbee dabre keessa akkuma agartan miidiyaa irratti sooshaal miidiyaa irratti kan deemaa jiru mucaa xiqqashaa badii takka malee qabanii magaalaa keessatti qabanii gaalaan hojii gaalaan hojjechaa ableedhaan mormarraa muran gadhiifame. Isa kana malees iddoolee garaagaraa keessatti godina Shawaa Roobbii keessatti fi aanaa Salaalee kana keessatti illee bara waggaa dabrillee hanga gartee manguddoo nama guddaa waggaa 67 laga akkuma dheetetti ajjeesanii duutuu siidaa hunda awwaaluu uummata dhoorkaa turan. Akkuma yeroo ammaan tana BBC'n afaan Oromoodhaa uummaticha achi jiru kan haasofsiisee guyyaa irraan tanaatti namoota bara dabree ajjeesanii fannoon viidiyoo isaa nama du'aa isaa viidiyoo isaa gadhiisanii hoottaa fudhadhaadhaa nama keessanii yaani awwaaluu dhoorkanii nama guyyaa 3-4 reekkee eegee turee booda akkamitti awwaalan yaani manguddoo haratanii kadhannaa jabduudhaan awwaalan. Amma osoo deemuu uummanni Salaaleedhaa fi iddoon Shawaa Roobbii hawaasni fannoo waliin jiraachaa jiru keessatti hawaasni Oromoodhaa yeroo uummanni Oromoodhaa kan dubbatu mootummatti himatu mootummatti yaada galfatu akkana nu godhu jiranii kana godhaa jira yeroo jiru mootummaan biyya bulchaa jiru Shimallisii fi Abiyyi Ahmedis ta'ee fannoodhaa fi yeroo ammaa kana keessatti isin uummata Woboodhaa deeggartanii Woboodhaa nyaatanii achiisanii waan jiruun yaada uummatichi geessuu fi waan uummanni dubbataa jiru hunda duratti hin qiyyatan. Kanaaf sababa kanaaf yeroo ammaan tana keessatti lubbuun ilmaan Oromoo kan godina kana keessatti aanaa Shawaa keessatti Shawaa Roobbii achuma karaa Walloo keessatti fi iddoo garaagaraa keessatti Salaaleetti Booranatti karaa Wallagaa karaa Naqamtee keessatti gaggeeffamu guyyaadhaan dhumaatiin Oromoodhaa gaggeeffamaa jira. Kana malees aanaa Salaalee keessatti haati yeroo ammaan tana uummatichi hawaasni akka jirutti kana nama 3,000 kan ta'u jiraachuu dadhabanii manarra gubanii as kan nyaata jechaan olfaa jechuudhaan loowwan isaa fuudhaa isaan saamaa waan jiraniif uummatichi akka itti jiraatee akka itti oolee bulu dhabuudhaan godaananii kunoo karaa bakka takkatti nama 3,000 kan ta'an yookaan uffata yookaan hojjeessaa jechuudhaan kan ta'aa jiranidha. Kanaaf yeroo ammaa tana keessatti qabsoon uummanni Oromoodhaa kan bahaa kan dhiyaa kan kaabaa kan jiru hundi Oromiyaa jiru hundi dammayxanii sabni jaarmeen qabne yeroo hundaa'u uumamaa waan ta'eef akka Oromootti wal cinaa dhaabbannee yeroo addiinarraa dhuftu ofirraa haa dhorkinu siin jedha.